Network kun qophii keenya torbanitti guyyaa sadii simbiraan keenya odeessaaleedha. Odeessaalee keenya har'aatiin Haniyoon Ingidaa Guyyoo Waariyoo fi Abrahaam Birruu dhimmoota garaagaraatiin marii taasisuudhaan isin waliin turra. Odeessaa garaagaraas isiniif qoonna. Isinis hanga xumura qophii keenyaatti nu faana taasisanii jenna. Ajandaaleen har'aaf qabnu maal bira? Ajandaa jajjabaa qaban keessaa ka jalqabaa dhimma wal marii yookiin dubbii araara Garee Biltsiginnaa gidduutti deemaa jiru ilaalchisee ibsa karaa paartii Biltsiginnaa bahee fi akkanumallee ejjennoo humnoota Tigraay ilaalchisee bal'inaan kan mari'annu ta'a. Ajandaan keenya jalqabaa isa jechuudha. Yes. Lamaffaarratti mootummaan Itoophiyaa TPLF waliin marii waraana bilisummaa Oromoo ammallee barbadeesse waan jedhu wanni keeyyate jira. Kanarrallee humnooti Amaaraa kan mootummaa naannoo Tigraay keessatti dhibba mirga namooma hamaamuun himataman amma Oromiyaa bobbaafamuun karoorfamanii jiranii haleerra dubban. Gara dhumaarratti ammoo hariiroon Sudaanii fi Sudaan kibbaa waliin jiru keessumaa gama daangaatiin dhimmoota wal qabataniin gara rakkoo keessa bu'aa jiraachuu maddeen oduu garaagaraa ibsaati kan isaan jiranii keessumaa gara kaaba Sudaaniitiin gara walitti bu'iinsaatti illee akka ce'ee jiru gara waraana guddaatti illee akka ce'ee jiru odeeffamaa jira. Dhimma kanarraas bal'inaan kan waliin dubbannu ta'a. Jalqaba irratti garuu odeessaa gabaabaa qabna natti fakkaata. Torbaan dabarsinee fi torbaan kuni torbaan Hacaaluu Hundeessaa jechuudhaan Oromootii fi sabaaf sablammoonni kutaalee addunyaa garaagaraa jiran biyya keessa dabalatee sagantaa garaagaraatiin Hacaaluu Hundeessaa yaadataatii kan jiranii dhimma kanaa wajjin wal qabatee guyyaa har'aa magaalaa Buraayyuu keessatti kan argamu Yuunivarsiitiin Rift Valley kaampaasii yookiin mooraan dirree gafarsaa jedhamu moggaafama isaa maqaa Hacaaluu Hundeessaa kaampaasii yookiin mooraa Yuunivarsiitii Rift Valley Hacaaluu Hundeessaa jedhuun moggaasee jira. Kuni waan jajjabeeffamuu qabu. Dhaabbileen Oromoo bakkeewwan garaagaraa jiran maqaa Hacaaluu Hundeessaatiin siidaa warri dhaaban jiranii akka Yuunivarsiitii Amboo akkanumallee eeventiiwwan garaagaraa maqaa isaatiin moggaasanii qophii garaagaraa gochaa jiranii. Waggaa lammaffaa wareegama Hacaaluu Hundeessaas yoo yaadannu bakkeewwan garaagaraatti waan akkasii argaa jirra. Waan ittiin gooti karaa itti yaadamuu qabu keessaa tokko kanadha. Yuunivarsiitii Rift Valley kana malees gara birrii miliyoona tokko maatii isaatii fi arjoomuudhaaf waadaa akka galee har'a dhageenyee jirra. Awaardiin Hacaaluu Hundeessaa kan muuziqaa Oromoo jajjabeessu bara kana guyyaa boruu hin gaggeeffama. OMN gama isaatiin immoo guyyaa Hacaaluu Hundeessaa jechuudha waxabajjii 29 ka waggaa yaadatu keessatti qabiyyee isaa guutuu akka guyyaa guutuu dhimma Hacaaluu Hundeessaa irratti xiyyeeffatee akka yaadataa oolu asumaanis yaadachiisuu barbaanna. Guyyaa borii akkan wajjin ooltan isiniin jenna daawwattoota keenya kana wajjin wal qabsiisee odeessi qabnu kanumadha. Sana gara odeessa keenyaatti osoo hin ce'in dura sirba tokko isin affeerree walitti deebina. Algaloto, kunnalleen kan tufaan algaloto, gaara bichuu turii algaloto, galaan finfinnee algaloto, sinakka jaalalaan algaloto, walirraan fagaannu algaloto, jalaan nu fagee. Algaloto, kunnalleen kan tufaan algaloto, gaara bichuu turii algaloto, galaan finfinnee. Algaloto, sinakka jaalalaan algaloto, walirraan fagaannu algaloto, jalaan nu fagee. Dandeettii ajaa'ibaati keessumaa yeroo kanatti ijoollee akkas fakkaattota Hacaaluu kana jajjabeessuunis immoo baay'ee murteessaadha. OMN illee fakkaataa Hacaaluus dorgomsiisaati kan jiru. Qophii keenya guyyaa yaadannoo waggaa lammaffaa Hacaaluu Hundeessaa sababeeffachuudhaan bal'inaan isin biraan hin geenyu keessaas qaama qophii keenyaatti fakkaataan Hacaaluu. Egaa isinis akka nu waliin turtan gamanumaan isin affeerree jira qophii keenya boriisi. Kallattumaan gara marii keenya har'aatti ceenaa. Marii keenya har'aatiin mata dureen jalqaba irratti ilaallu dhimma TPLF fi Biltsiginnaa gidduutti deemaa jirudha. Biltsiginnaa fi TPLF rakkoo keenya mariidhaan furannaa jechuu irratti kan argamanii ni yaadattu yoo ta'e torbanoota muraasaan dura TPLF ibsa yookaan xalayaa qaamolee garaagaraa keessatti mootummaa Keeniyaa dabalatee akkasumas gamtaa Afrikaa dabalatee mootummoota gamtooman illee dabalatee qaamolee garaagaraatiif xalayaa barreessee ture.
ture. Marii rakkoo mootummaa Itoophiyaa waliin qabnu akka furannuuf gama pirezidentii Keeniyaa Uhuru Keeniyaatiin yaadame irratti hirmaachuudhaaf nuti qophiidha. Jila marii kana irratti hirmaatullee qopheeffannee jirra jechuudhaan beeksisanii turanii. Torban lama har'aa yaa'ii paarlaamaa taa'ame irrattis Abiy Ahmed akka TPLF waliin mariitti seenamaa jiru. Koreen dhimma kanaaf hundaa illee akka jiru wanti inni akeekee ni jira. Kaleessa immoo yaa'ii tibbanaa koreen hojii raawwachiiftuu fi koreen giddugaleessaa biltsiginnaa taa'aa ture hordofee rakkoo TPLF waliin qabnu karaa nagaatiin yookaan karaa mariitiin furachuudhaaf murteeffannee jirra jechuudhaan biltsiginnaan kaleessa ibsa baaseeti kan inni jiru. Kanarraa haa dubbannu guyyeessa. Yaa biltsiginnaani akka warri waliigala armaan durayyuu wantoota tokko tokko mul'achaa turan irra dubbachaa turre waan kan bal'inaa waan hordofaa turree fi waraankaa biyyatti godhameen eegi TPLF gara Finfinnee gulufuu jalqabde karaa deebitas mariin araaraa ta'uu dandeettu dhiibbaa qaamoleen idil addunyaalleen godha jiran gaagam diinagdee biyyatti ergaa jiru dabalataan immoo gaagam namooma Tigraay keessa taa jiruuf distraction yookaan rakkoo jajjabduu waraanee kun qaama lachuurra dhaqqabsiisirraa kakaayi warri kun khara marii filachuu isaan irra dubbachaa turanii kanaan wal qabate muummichi ministeera Dr. Abiy Ahmed torbaan lamaan dur marii paarlamaa gubbaatti injifannoo dirree waraanaatti argan gara injifannoo nagaa jijjiiruu qabnu waan jedhe kaase kanumaan wal qabate kaleessa koreen hojii raawwachiiftuu biltsiginnaa horteetteen guutuma guutuu TPLF walii galu waraan bilisummaa Oromoo hammoo isaanii shaneedhanii abaaran kan barbadeessuuf murteessanii jiranii TPLF walii galuufillee koree nama torbamoo of keessa qabdi dhaabanii jiranii warsun keessa Dammaqee Mokkonnan jira Redwaan Hussein jira ittaanaan waajjir jaajjusaa Khamaara kun jira hoogganaan olaanaan kun hoogganaan kunis jira namoota torba filamanii jiranii kan irra TPLF waliin marii taa'uuf murteessanii jiranii jedhanii halee gargalee dhageenye nagaan bu'uu qaba namni hedduun namni sammuun isaa banam qabdi cufti nageenyumatti amana garuu gaafii wanni guddoon ta'e waraan kan irratti injifannoo dirree waraanaatti argan nageenyaan irdeebuu muummichi ministeera jedhe guddoon akofalchiifte waraani kun eenti injifate qaama injifata gammaatti dimbaamne garuu siyaasa keessa maal jedhanii qaamni lam yoo waladhe uummati jidduutti gaagama warri biyya harka qab arka wal fuudha aatii yeessaa immoo ilmaanuu fi awwaalta akkasuma kasaarti haftu waan jedhan tiyoorii siyaasaa keessa dhagaa ture irdeebiin bar jireenya kiyya keessatti Itoophiyaa keessatti argee jira. Namooti irra deddeebiin mariin akka ture irra deddeebiin miidiyaalee garaagaraati karaa insaayidaroota garaagaraatu baasaa ture. Ofishaalii garuu Abiy Ahmed garee TPLF wajjin mariitti akka deemaa jiran paarlaamaa darbe irratti kan dubbate. Ergasii koreen hojii raawwachiiftuu biltsiginnaa waltajjii taa'ee booda ofishaalii tuuta tadaradaarii yookiin garee kana wajjin ajandaa qabattee mari'attu qopheessanii gara mariitti seenuu isaanii guyyaa kaleessaati kan labsame. Gareen biltsiginnaa dhimmoota marii kana keessatti red line yookiin sarara diimaa jedhee jajjaboo sadan tokko kaasee jira. Tokkoffaa heera mootummaa wajjin waan wal qabatudha. Heerri mootummaa Itoophiyaa amma jiru nanni goshabil jedhee paartiin biltsiginnaa heera mootummaatiif wabii ta'uunsaa waan jajjabeessa by the way. Paartiin kun keessumaa intarestii humnoota amaaraa wajjin wal qabatee heera Itoophiyaa amma jiru wajjin gaafii keessa ture ija shakkii ilaalamaa ture gareen biltsiginnaa. Lammaffaa waan naashinaal intarest yookiin faayidaa yookiin dantaa biyyaalessaa kan jedhudha. Sadaffaa irratti immoo adeemsa marii kana kan gaggeessu gamtaa Afrikaa ta'uu qaba yookiin immoo mariin TPLF wajjin godhu gaaddisa gamtaa Afrikaa jalatti ta'a kan jedhudha. TPLF immoo garee negotiating tiimii qopheesse keessa inni darbee beeksiseen dhimmoota mariif hin dhiyaanne jedhu keessa tokko daangaa Tigraay akkaataa armaan dura tureen keessumaa erga yeroo waraanni eegaleen duratti deebi'uu qaba kan jedhudha. Kan biraa TDF yookiin humnooti waraanaa Tigraay kan ijaaraman kunneen hin diigamanii. Sadaffaa irratti immoo gaafatamummaan jiraachuu qaba kan jedhu akka red line-itti kaa'ee jira. Dhimmi afraffaan referendamii yookiin hiree murteeffannaa uummata Tigraay irratti araaramni jiraatu kan jedhudha. Kunis qaamuma heera mootummaati yaada. Kan biraa sadaffaa shanaffaa gubbaatti beenya dhumaatii uummata Tigraay yakkoota naannoo Tigraay keessatti raawwataman akkasumas immoo badii qabeenya naannoo Tigraay keessatti raawwate wajjin wal qabate beenyaan kaffalamuu qabaa. Gareen Amaaraas gareen Abiy Ahmedis gareen Eritreas yakkoota naannoo san keessatti raawwatamaniif
gaafatamummaa fudhatuu qabaa sanarratti hin tadaraaddarru yookiin compromising goonu kan jedhu kaa'ee jira. Yaadota kanneen walitti araarsuun akkamiin danda'ama kan jedhu irratti gara mariitti yoo deemu. Yaadotni kunneen walitti araaramuun baay'ee rakkisaa ta'uu danda'a jedheetanii yaada. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan biltsiginnaan waa'ee heeraa kanaaf wabii ta'e dhihaachuun isaa jijjiirama guddaadha dheetan yaada. Jijjiirama erga paartiin biltsiginnaa jedhamu hundaa'ee as waan dhagahameen beekne ejjennoo mul'ate hin beeknedha. Biltsiginnaan sadarkaa kanatti heera biyyi sun ittiin bulaa jirtuuf wabii dhaabbachuun jijjiirama guddaadha. Haa ta'uti ammammee kanaaf bitamu heera jechuun heerri maal fa'aa hammata amma daangaa Tigraay kanas hin hammata. Mirga rifereendamii uummata Tigraay kanas ni hammata. Waa hedduudha kan of keessaa qabu. Dhugaadhaan kanaaf amanamanii itti deemuu danda'u yoo jedhame tarii waliigaltee irra ga'amuun ni danda'ama. Heera amma jedhan kanaaf itti amanan. Garuu haalonni tokkoffaa jaarsummaan of filachuu irraa kaasee haalonni jiran hedduun jarri kun mariitti seenanis waan waliigaltee irra gahanii ba'an hin fakkaatan. Gama humnoota Tigraayitiin intarestii mataasaa dandeetu jira. Gama biltsiginnaatiinis immoo intarestii kan biraa tu jira jaarsummaa irratti kan irratti dubbadhu guy. Yaa wanni akka malee hamma wabii taatee itti kanaani yaa waan jira uummati biyyattii waan beeku waan gamee yeroo dheertuuf waan irraa soomneef amma eegi nagaa bu'aadhaan nagaan waan dansa naguma wanni nu dheeban adu nagumechuu jiru ilmi namaa dhumate garuu falaasfa tokko waan jedhe gaafii gaafatti barattootisa adoo maani rabbiin labbiit lafatan dhufe qaamaan akka nama laftaa'ee murtee kenne taate addunyaan tun maal ta'uu dandeetti jennaani warra mootummaa aangoo harka qabutti bakki inni taasuun axir irra ijaarrate masaara mootummaa godhe iyyeessa cherchi dhaqu dhowwaa waan jedha kaasanii jiran. Amma asirratti konstitushiniin Itoophiyaa keessatti akka jecha falaasfaa kana ta'ee jira jechuudha. 4 kiiloo kee taa'ee jira konstitushiniin itti ijaaramee jira. Garum tokko itti taphataa jechuudha. Itti taphata. Ittiin taphataa ittillee taphataa jechuu dandeetta. Seerii Itoophiyaa bar wayyaanee illee caalaa bara biyyaa amma salphate. Hannuun cuftii hin beennaa jechuudha. Mammurtii irratti ajajii dabree seerii mammurtii hin cabne namni extra judicial killing ajajii mammurtii malee hin ijjeeffamu. Kun callaa raga guddoo waan taateef sun guddoo keessa hin seen. Kan gaafiin guddoon reefu itti kaa'uuf yaalee jira. Waraanii TPLF fi Itoophiyaa jidduu jalqabu kunini eentu mo'ate gaafiin guddoon tana. Dr. Abiy Ahmad mo'adhee waraanee ayyuu xumuramee kanaafu injifannoo waraanaan argan nagaan deebisuu barbaadaa jedha dhaadachuu jira. Dhugumaa waraanee kun xumuramee gaafiinti guddayyoon sun. Tanatti adoon dabrin dura waraanee kun iyyuu akkamii jalqabu waan jedha callamee raafilee kakaamnu. Waraanee kun gaaf jalqabe law enforcement operation jedhanii jalqaban. Seer kabachiisuu jedhanii itti keeyyatanii diqqoo ture yakkamtoota qabu. Just TPLF click wedhe yaama mootummaan Itoophiyaa yakkamtoota bool keessa dhokatti guuruu jedhanii achillee irra diqqoo kuruuphate dabree waraanee kun birmaddummaa biyyaa dhaqqabe. Soovanniti birmadummaa biyya dhaqee birmadummaa kiyya keessa ba'e ammoo biibadii irra oolchuu wanni jedhan dhufu agarii yema taaddag zamachaa dhaqe achillee irra guddatee dhufe waraan paan afrikaanizimii ta'e guddoon ajaa'ibdan dhar tokko nam sammuu qabu namil qabu nama siyaasa Itoophiyaa kan hordofuu jiru mootummaan garee Tigraay taafaan Itoophiyaa afaan Amaariffaa illee beektu. Abiyyi leen Tigree beeka warreen afaan Amaariffaan beeku waan Abiyyi afaan Oromoo dubbachaa Oromoon garee waliigaluu dadhabde kan garee Tigraayitiin garee waliigaluu dadhabde paan afrikaanizim jettee tokkummaa Afrikaatti dhaabbachuun guddoo ajaa'ibna taate hada barruuti. Eentu mootii hoteetteen salphate hottee waraanni kun garee lachuun salphise ka hundi caala mo'atama immoo mootummaa Dr. Abiy Ahmad jedhe amana kan guddoo keessin seennu waan jira uummata dhiyeessin. Araara kan buusuun dirqama maaliif taate waan jirfita dubbadheetti hin fixa. Warri kun wal jaalate haa waliigaluu jaalatee miti araar qabuus qaamii lachuu akka injifachuu hin dandeenye nubatee jira. Kongireesiin Federaala Oromoo yookaan paartileen Oromoo yoo hedduun waraanni kanneen ulleen hin injifatettee karaa sun hin qabattee jechaa jirti. Akka injifachuu hin dandeenye ragaan gurguddoon argate keessa TPLF Finfinnee dhuftee mootummaa push goota of duub deebite. Gaafa sabab lamaan deebite. Tokko xuyyoora arabaa kontrool godhuu hin dandeenye. Xuyyoora aleella xuyyoora sun. Lammeessoo eegachi galtellee gargaarsi namoota waan raqiteef inuu kaamamte. Mootummaan Abiy Ahmad dhiibbaa idil addunyaa dandamachuu hin dandeenye. Loltooti isa taasisuu dandeetti cufti inni daara bottoro godhedhaa miti. Taasaa ammoo dooga madii taate jirti jechuudha. Warri kun lamaan waa wal dadhabeef ammallee qulqulloota hedduu lubbuu nyaachuuf qumaar taphatamuu jirna fakkaata. Garuu in milkaawaan jedhu booda irratti itti deema. Yaa milkaa'u gaafii guddoo nu seedha. Gaafii guddoo nu seedha. Adeemsi araaraa kun adeemsa salphaan ta'uu waayee. Keessumaa amma wanni haal dureewwan gareen bilchiginnaa akka red line yookiin sarara diimaatti kaa'e kana fudhattee olaaltu waraanni kun dhuma sana argaan jiran personaali. Tokkoffaa heera mootummaa wajjin waa wal qabatu irratti raayyaan ittisa biyyaa amma
gareen TPLF TDFin akka red line itti keessee jirti kan irratti mariidhaaf hin dhiyaanne jechuudha. Raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaadhaa heera amma jiruun bu'uurri isaa heera Itoophiyaati. Kanaafuu biyya tokko keessa raayyaan ittisa biyyaa lama jiraachuu hin danda'u jechuudha. Kana irratti waliigalteen hin jiraatu jechuudha. Asumarra teessee olaantu. Lammaffaa gubbaa irratti law enforcement operation ka jedhu bu'uura heeraa qabaa jechuu barbaadeta Abiy Ahmed. Adeemsi waraanaa ka Tigraay keessatti banne suni heera mootummaa yookiin olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf jedheen turre gaaf jalqaba. Yaa isa endorse gochuu qaba jechuudha gareen TPLF. Kan biraa immoo gareen TPLF filannoo gaggeessee jira. Filannoon bu'uurri isaa heera mootummaati. Filannoon sun immoo beekamtiin qabu mootummaa Itoophiyaa mootummaa Abiy Ahmed hoogganu. Kanaafuu adeemsi filannoo TPLF gaggeesse sun heera mootummaa Itoophiyaatiin kan wal faalleessedha. Tigraay keessatti filannoon biraa gaggeeffamuu qaba jechuudha. Akkan gaggeeffame bilchiginnaa bakka bu'anii filatamanii paarlaamaa seenu. Abbaa filamu rabbi beeka. Akkan. Kanaafuu irra deebi'anii filannoo gaggeessuu qabu jechuudha. Beekamtii walii kennuuf. Beekamtii walii kennu yaa. Yaa. Sadafara kan kaasuu barbaadu faayidaa biyyaa wajjin waa wal qabatu. Faayidaa biyyaa wajjin wal qabatu ilaalchisee kaleessa amma yeroo daangaan Itoophiyaadhaa karaa Suudaanii weeraramu gareen Itoophiyaadhaa gareen bilchiginnaadhaa eenyutti quba qabaa ture? TPLF itti quba qabaa ture. Shimallis Abdiisaa Oromiyaa gubbaatti waa'ee waraana bilisummaa Oromoo yoo kaasu pireezidantii naannoo Amaaraa wajjin ergamtoota TPLF jedha. TPLFin immoo ergamtoota Egypti Masrii jedha maqaalee dha'uu baatu hin beekame akka isaan ergan jedhanii isaan yaadan assume yoo goote jechuudha. Kanaafuu faayidaa biyyaa wajjin waa wal qabsiisu wajjin kan ka'e TPLF borganama Sudaan waliin hojjetaa jirti jedhanii adeemsa araaraa kana gufachiisuu danda'u. TPLF Egypt wajjin hojjetteedhanii adeemsa araaraa kan gufachiisuu danda'u. Kabiraa kan kaasuu barbaadu ibsa garee bilchiginaa kana keessatti የሰላም ጥረቱ የማይሳካ ከሆነ ትንኮሳዎችን ለመመከት አስፈላጊ እርምጃ እንዲወሰድ ተገልጿል። ከናፉ ሞር ወራን ዱማ ጅራች ትንኮሳን ጅራችሁ ባት ሎል ጅራ ሎል ሱኒሞ ሎለ ኢጅባታ ታአቹ ረደደቢናማ ኦሮሚያ ጉባት ናኖን አማራስ ሞቱማን ፌደራላስ ወያኔ ሸኔ ጁንታ የኢጅፕት ተላላኪ ዋና ከሲ ጀቻች ከነቹን ትንኮሳ ሰንጀቹ ደባይተ ትንኮሳ ኢሳን ጀዳ ካናዳ ገራዱማት kan kaasuu barbaadu adeemsi araaraa kuni gufuu hedduu qaba kan jechiisu kabira warri TPLF adeemsi araaraa sun gaaddisa gamtaa Afrikaa jalatti ta'uu qaba jedhan xaliyaa isaanii dhengadda gamtaa Afrikaa durataa gamtaa Afrikaa kan yeroo kana maakisaaliif barreessaniin dhaabbilee idil addunyaa akka United Nationsif barreessaniin waxabajii 14 jechuun gamtaa Afrikaa irraa shakkii qabna yeroo Tigraay keessatti waraanni labsame uummata Tigraay dhumaa ture yakki nurratti raawwatamaa ture lafti Tigraay badii guguddaadhaaf saaxilamaa turtetti gamtaan Afrikaa callisee jira. Callisuun saammoo against the value of African Union. Faallaa duudhaa gamtaa Afrikaa dhaabbatanii jiranii keessumaa Security Council yookiin manni maree nageenyaa gamtaa Afrikaa gadi ba'ee balaaleffachuu irra ture. Kanaaf amantaa irraa qabnu kan jedhu xaliyaa barreessanii jiran gareen Dabratsiyoon jechuudha. Gamtaan Afrikaa adeemsa araaraa kana Keeniyaan hooggantee achi jalatti United States, UN, AU yookiin gamtaa Afrikaa, gamtaan Awurooppaa fi United Arab Emirates akka jaarsa warra kana gargaaranitti Keeniyaa gargaaranitti dhiyaachuu qabu kan jedhudha. Kanaafuu murtoo araaraa kana irratti warri TPLF fageyoona deebiin kennan jiraachuu baatullee wanni walitti araarsuu hin dandeenye hedduutu jira. Marii kana wal qabatee tokkoffaa haalonni dhiibanii dhuma waan geessaa jiran darbee immoo dhiibbaan qaama alaa waan itti oofaa jiru malee keessa isaaniiti nagaa buusuudhaaf yookaan mariidhaan rakkoo kana furuudhaaf itti amananii waan deemaa jiran hin fakkaatan gareen lamaaniyyuu keessumaa gama bilchiginnaatiin haalli mul'atu. Kun ta'uun ammoo mariin yaadame kun mataan isaayyuu immoo bu'a qabeessa ta'uu danda'a rakkoo sana furuu danda'a waan jedhu gaaffii keessaa kan galchudha. Akkuma jedhame ejjennoowwan gamaa gamanaa mul'atan dhimma daangaa, dhimma waraanaa, dhimma referendamii, dhimma
heeraa dhimma intarestii biyyaa maal jedhamuudhaan kallattii lamaan irraayyuu wantoonni kaan hedduun walitti araarsuudhaaf kan si rakkisan hedduun inni jiraatu. Osuma jara walitti araarsuun ni danda'ama ta'ellee itti seenuma marii kanarraa eegalee garaagarummaan jiraachuudha kan argaa jirru jaarsummaadhuma irratti illee Keeniyaan warri Eertiraa warri TPLF Keeniyaan nu araarsitu nu mariisistuu jechuu irratti kan isaan argamanii warri biltsiginnaa immoo AU yoo ta'e malee karaa gamtaa Afrikaa yoo ta'e malee jechaa jiru. Jaarsuma irratti waliin galee qaama walabaatti simachuu irratti immoo ni rakkatti TPLF dhugaa qabu sammuu gamtaan Afrikaa tarkaanfii bulchiinsi Abiy Ahmed Tigraay irratti fudhate dhimma keessootii dhimma seera kabachiisuutii jedhee kan inni ibsa law enforcement operation jedhee irra deddeebiidhaan akkas jechaati kan isaanii turanii sababa sanaatiif akka qaama walabaatti yoo fudhachuu didanii nama hin dhibu jechuudha kan TPLF. Miseensuma jila biltsiginnaan marii TPLF waliin taasifamuu keessaa tokko kan ta'an Dr. Geediyoon Ximootiyoos Kaleessaa miidiyaalee wajjiniin turtii taasisanii turanii ministeera haqaa Itoophiyaa jechuudha. Dhimma kana rakkoo kaabaatiin jiru kana furuun kan barbaachiseef waa gurguddoo sadii kaa'aniiti kan isaanii jiran. Murtoo kanarra gahuudhaaf kan filanneef tokkoffaa rakkoolee waraanni qaqqabsiisuu hir'isuufi jedhan. Lammaffaa humna guutuun gara misoomaatti fuulleffachuufi jedhan. Sadaffaa immoo haalota siyaasaa fooyyessuu fi marii biyyoolessaaf haala mijeessuudhaaf murtoo kanarra geenye jirra jedhan. Qabxiileen kunniin hundi isaanii baay'ee barbaachisoodha. Uummanni gaafataa ture jira. Rakkoo waraanaa akka furamu biyyi gara nagaatti akka ceetu. Humna guutuun gara misoomaatti akka seenamu biyyi humni ishee waraana irratti dhumurraa gara misoomaatti akka naanna'u. Akkasumas rakkooleen siyaasa biyya sanaa waggoota 2-3 darbanitti biyyattiin kuraa jira akka furaman uummanni gaafataa tureera. Qaamoleen garaagaraa gaafataa turaniiru. Kanaaf taanaan dhugaadhumaan mariin kun barbaachisaadha. Haa ta'uuti mariin TPLF waliin qofa waliin taasifamu garuu rakkoolee kanneen furuudhaaf hin danda'u. Rakkoo Itoophiyaa furuuf hin danda'u, rakkoo waraanaa furuuf hin danda'u, rakkoo siyaasaa biyya sanaa furuudhaaf hin danda'u. Osoo marii sanatti itti seenamee TPLF biltsiginnaan gara waliigalteerraa gahuutti deemaniyyuu waliigalteen TPLF fi biltsiginnaa gidduutti taasifamu qofti rakkoo biyya sanaa furuudhaaf hin danda'u jechuudha. Sababni isaas bu'uurri rakkoonni ijoon yeessadha kan jiru Itoophiyaa keessa. Oromiyaan maal keessa jirti? Waraana Oromiyaa keessatti waraanaan itti fuudhaaf ejjennoo qabachaa TPLF wajjiniin teessee mari'attee rakkoo furuudhaaf murteeffachuun qofti hiikinni qabaatu maalidha? Rakkoo misooma biyya sanaa furuudhaaf ni danda'a. Qabxiileedhuma isaan akka ijootti kan kana yoo ilaalle rakkoo siyaasaa biyya sanaa furuudhaaf ni danda'a. Mariin kun tokkoffaa itti seenuunis rakkoo ta'uu danda'a. Itti seenamees itti waliigalamuun rakkoo ta'uu danda'a. Osuma itti waliigalame TPLF fi biltsiginnaa itti waliigalaniyyuu rakkoo Itoophiyaa keessa jirtu sana furuudhaaf hin danda'u, furmaata argamsiisuuf hin danda'u qabxii jedhu kaasu. Yaa Oromoon mammaakee waan jedhee arbii mittaa qajeelanii naan qalamee illeensi xiqqa arbaa waliin fakkaatu illeensi mittarra gurraan qalamu dideedhan rakkoo biyya Itoophiyaa furmaata namni barbaadu bakka rakkoon jirtu adda baasee beekuu qaba. Bakki rakkoon jirtu Itoophiyaa keessatti yakkoota waggaa afran dabdala gaman cufaaf agammaatti qaamuun bira itti gaafatama tolchan Gibxi itti gaafatama taate juntaa shanee jinni galamalee seeta nama hedduutti gaafatama godhan bakki rakkoon jirtu eesaa kawal gaafatanii gaafii guddoo uummata dhiimitan haalammeessooni mariin tun milkooftii yoo nuyennu maal jedha mo'artanya warra afaan Amaariffaa dhagaan mo'artanya nuun jedhu kaan Oromoon falfaltoota jechuu danda'a namni biltigina deeggaru riyaalitii laf jiru irratti hundoofta waan tokko hin jaalatteef ittiin taatu ilmi namaa kun agumga'uun mootummaa waaqa dhaaluu fedha kadhaala mudikaa jedhan akkanaa miti waan tokko yaaddeef yookaan hin jaalatteef hin taatu dhugarra yoo hundooftu taati mariin kun akkuma jaalluwwan ibsuuf yaalan sabab isiin hin milkoomneef sirrii kaanii jiran pre-conditionii mootummaan federaalaa kaa keessa tajalqaba pre-condition yookaan ulaagaalee kiraateeriyaa ni keeyyata okun hin guutamin hin tolchedhe keeyyata sadeen keessaa tokkoffaa konstituushinii kaase lammeessoo fedhi biyya kaase heer fedhi biyya sadeessoo gubbaatti jaarsaraara kaase. Mee jalqaba irratti gara TPLF illee waan akka furii shanii kaafta jirta armaan duru achi deemuun duratti namni lama wal dhabee yookaan Oromoo yeroo baay'ee adeemsa keessa akka wal dhabee jaarolee gam lama guurratu gaaf dubarfa fuudhan gaaf dubartii faan butamti gaaf dubartan te butan jaarsaraara fida watilleen jaarsan ka qopheeffatte wal falmiin hin jiraatu yookaan nam wal dhab jidduutti hin jirti jaarsi araara ammoo ka qaamila dhufe itti matu ka dubbii mur jiraachuu qaba jaarsi araara jidduu yoo ka waliin galin taate mariinuu kan qabdu jechuu
mariinuu kan qabdu maal jedhanii akkuma sangaa maan wanni muka gubbaa jiru midhaan muka gubbaa jiru jalatti maanii walaateedhan sanuun fakkaati jechuudha. National interest tokko fudhattaate national interest in Itoophiyaa gan caala loltoota dhibii daba walti yaammatte dubru gudeessiste disti hatte Maqalee keessatti beelleef himachaa turte. Hospitaala dar ani achi ture Maqalee University baradhee hospitaal guddaa gas gaa'u duwwaa ture jechuudha. Loltooti Eertiraa qabeenya federaalaatiin kabitama naannoo Oromiyaa irra midhaan baasan fa'attee achitti klinik ittiin ijaarrachaa turte. National interest warri kunaasa hin jiru jechuudha lachusoba. Kaan sadeessoon jaarsa raaraati. TPLF laf keeyyattee jirti. Jaarsa raaraa gamtaan Afrikaa gaafa seer kabachiisan jedhan wadhan nu fixan in dubbanne ka dubbachuu qabisanii jedhan. Armad dhiifam naa godha yaada kiyyaa keeggalchuu jedhee yaaduu danda'a. Gamta Afrikaa TPLF dhiisi ani nama nu jechuudha. Gamtaan Afrikaa kiraateeriyaa nama addaraadaruu guutuu hin danda'u. Mootummaan Itoophiyaa ammoo gamtum kan irra cichuu jira. In qaabatta yoo taate Ameerika dabalatee dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti gareen mirga namoomaa dhiibbaan mirga namoomaa ka qoratamtu jedhee mootummaan Dr. Abiy Ahmed ji'a 4-5 dhimma kanirraa falmaa ture. Gamtaan qorachuu qaba gamtaa Afrikaa qofaa dubbachaa ture. Gamtaan Afrikaa Finfinnee keessatti taa'ee damoos waan nyaatuuf garee faayidaan qabta diktaatar tumsitu waan taateef Abiy Ahmed warqana mana. Gareen TPLF ammoo interest fi dabarsitee waan hin kennineef garee tana geenis godhuu jirti jechuudha. Gaafiin TPLF gaafat fakkeenyaaf Oromiyaan faan umnatta itti sadanii kaafuma Abiy Ahmed erga mangumtu Tamaara akkas goot maan akkas goot ubdadda Tigraayin fudhatu gaafii warra gaafii jajjabdu. Tigraay lixa Tigraay wanni guddoona Amaaraa fi Abiy Ahmed itti wal gaaga'uu jiru waan lixa Tigraay kan. Lixa Tigraay kan gubbaatti maalti taatullee gaafii guddayyoo. Kanaafu jeneraali maal jedha waan tokko konkolaachisaan tokko bitaa doonii lafin dhoomne onni kararra goree boolla gulufaadhuuf akka inni bool heebbuu namiil qab durseen argaa jechuudha. Akka darguu jirutti mariin ammaan tan TPLF waliin godhamte dhan kullee marii biyyoolessa jedhanii jaarolee ammaan tan dhiyoo sana xiqqee maal takka bareelin himate bu'aa turte jaaroleen biyyoolessa sulee ta TPLF illeen sunumaa biraamitti daba. Yaa ajanda kana songoo labiin dura ani baay'ee optimistii miti adeemsa araaraa kun milkaa'ee baay'ee optimistii miti dhugaa dubbatuudhaaf tokkoffaa amma osoo araara jechaati naannoleen hunduu TPLF akka rakkoo Itoophiyaa ta'etti kaasaa jiran irra deddeebiidhaan jechuudha. Kaleessa yeroon adeemsi araaraan eegalamin juuntaa TPLF garee ashabbaarii jedhanii still amma gareen kun heera mootummaatiin paarlaamaan biyyatti garee ashabbaarii jedhee ashabbaarii waliin bitta waliin argitu Abrahaam dhiifam naa godhe kanatti look waan jechuu barbaada. Heera jechuumanna paarlaamaan biyyatti hin kaafne labsii waraana bilisummaa Oromoo fi garee kanarraa labsii shorkeessummaa jedhu hin kaafne ammayyuu ofirra jaa jechuudha. Kaasuu danda'u basically gara fuulduraatti kaasuu hin danda'u. Adeemsa akkamitti dursa kan jedhu gaafii ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu naannoo keessaa tokko kana ture. Yaa ta'uu danda'a. Jalqaba prerequisite precondition kan ta'u irra ture. Wal waraansa garee Itoophiyaa keessatti waraanan kun indiyyuu yoo amma marii biyyaalessaatiif qophaa'aa jirra jechaa jiru. Marii biyyaalessaatiif qaamolee hidhatan kun kan hirmaachuu danda'an at least jalqaba irratti shorkeessummaa keessa qabu. Yaa labsiin farra shorkeessummaa irraa ka'uutu irra jiraata. Guyyuma kaleessaa sa'aatii paartiin bilisiginnaa ibsa kana baasetti Shimallis Abdiisaa fi gareen Amaaraa ashabbaarii Hiwaat jedhanii dhaadataa turan. Tunkosaa isa dhusan jechuu amma ibsa sana keessatti. Kanaafu adeemsi ittiin iji ittiin amma TPLF ilaalaa jiranii rakkoo Itoophiyaatiif abbaa walumaa galatti rakkoo Itoophiyaa bakkee hundumaa jiru fiixee Itoophiyaa godee Mooyyalee Gambeellaa Gumuzaa Soosaa keessaa hanga dhaqee Maqalee jiru hundumaaf TPLF abbaa yoo ta'e akkamitti waliin araaramte jalqabumayyuu. Kan biraan national dialogue yookiin marii biyyaalessaatiif qophaa'aa jirra jedhan. Marii biyyaalessaa TPLF qofti keessatti hirmaatu akkamitti marii biyyaalessaa jedhamee waamuu danda'a. Sana gabaabsinee gara ajandaa keenya yaa toopikii taanu dabruuf yoo asirraa fudhadhe akka waliigalaatti TPLF waliilee mariin hin jirtu hayyuu irra dubbanne wanni guddoon TPLF qawwee waan qabduuf humna waan qabduuf fakkeessanii jaldabruuf dhiibbaan addunyaan jirti tan godhan. Ammoo TPLF waliin marii godhaa Oromiyaa irra waraanii labsamu Shimallis Abdiisaa shanii gareedhaan barbadeessuuf dhaadate jira. Tana dabruu dandeenya yoon. Nuti yoo nagaan bu'e fedhii keenyadha. Akka lammii biyya sanaatti biyyi sun yoo nagaa argatte rakkoo irraa hin qabnu. Osoo nagaan bu'e sin jaalanna. Kanaaf rakkoo sirraas yeroo hedduu kan nuti irraa dubbannu haa ta'uti. Haala amma jiruurra dhaabbanne yoo ilaalle marii kun itti seenuufis rakkoodha. Itti seenamees furmaata kaa'uun rakkoodha. Osuma immoo itti seenamee furmaata kaa'uun danda'amees ammoo rakkoo waliigala biyya sanaa furuudhaaf hin danda'u. Sababni isaas
iddoo rakkoo isa ijoo ta'e dagatee jira waan ta'eef qaama marii ta'uudhaaf kan danda'u qaamolee ijoo marii kana keessatti hirmaachuudhaaf qooda qabaachuudhaaf malan dagatee waan jiruuf jechuudha. Dhimmi keenya itti aanus murtoodhuma yaa'iin yookaan korrii biltsiginnaa tibbana koreen giddu galeessaa fi koreen hojii raawwachiiftu yaa'ii taa'aa turan irratti murteeffatanii bahan waa'ee duula qindaawaa Oromiyaa irratti labsamedha. Mootummaan biltsiginnaan Amaaraaf biltsiginnaan Oromiyaa kaleessa ifaan ifatti Oromiyaa irratti waraana bananiiti kan isaanii jiran waraana labsaniiti kan isaanii jirani. Egaa waraana bilisummaa Oromoo irratti balleessinaa jechuudhaanidha. Duulli kun kan inni banamee jiru duulli qindaawaan kuni jechuudha. Ibsa kennaa turaniiru pirezidentoonni naannolee lamaanii kan naannoo Amaaraas kan naannoo Oromiyaas jechuudha. Duula tibbana baname kanaaf immoo akka sababa ijootti bu'uura ijootti kan isaanii fayyadaman haleellaa gimbii aanaa gimbii keessatti ganda tolee jedhamtu keessatti dhalattoota Amaaraa lammiilee nagaa irratti raawwatameera jedhamee tibbana miidiyaaleetiin bal'inaan odeeffamaa jirudha. Kallattumaan gara sanatti jira. Yaa akka waliigalaatti waraan bilisummaa Oromoo balleessina shanee balleessinaan tun yeroo kum tokko irra dubbanne jirra shaneen balleessanii jirtu. Yoo sila balleessan taate waggaan afran dabriin ga'a. Waggaa afur mootummootii diimokiraasii qaban Ameerikaa keessa pirezidaantiin tokko waggaa afurii filatama. Akkanaa miti. 2 term waggaa 8 biyyoota Afrikaa Keeniyaa South Afrikaa facuuf lachuu dandeenya mootummaan tokko waggaa afuriif dhufe seena biyyatti suni jijjiiree kufee deema tarmi lammaffaan filamin biltsiginnaani garee riphee lolaa namcuuf balleessuuf dhaadatte juunta balleessine barbadeessineen dhumin qabdu am juuntaallee waliin araari bu'ee shani balleessina waggaa 3-4tti jiranii agammaa waan tokko argine warri balleessin jedhu waraanni bilisummaa Oromoo jijjiirama inni qabu yeroo itti dubbachaa jira uummati ragabaa hardhammoo Suudaan illee qiyamatti buusuuf karoorfanneedha. Suudaan illee ni barbadoofta achi Gibxi barbada achi Ameerikaa barbada gaafa Afrikaa illee walitti qabdee barbadeessit. This is joke by the way gabaabsinoo dubban qoosaa taphatamuu jira. Qoosaa kan biltsiginnaa maaliif gootu waan jedhu yoo dhufu biltsiginna jechuun reefaa yoo dubbadde ture jibbaafa don ta'in yoo nam dhuga dubbattaas dhuga irratti hundoofne ka dubban biltsiginnaan is a conflict entrepreneur. Warra rakkoo gaagama keessa yeroo hedduu dhaadannu biltsiginnaa tan keessa meer deddeebi'aa qabadda. Matfoo nagaroochiin የሚመጡትን መጥፎ ነገር ወደ እንትን በቀየር አከዘዳኒ ምት ወደ እድል ለመቀየር ወንቶት ነው ቻሌንጅ ጋር ኦፖርቹኒቲ ጀዳንኩን እኔ ቻሌንጅ እቹ ይወዱፍተ ልቡና መጋጋቲ ቀበኝ ብያ ጋጋቲ ክራይሲስ ሲ ወሊም በእናው መተ ቁልቁሉ ሜዳሙ ጀ እሲን ጊዜ ጭፈሞ ኦፖርቹኒቲ ጎዳነ ጅርቲ እቹ خناف ቁልቁሎት ጋጋውኒ ሲያሰ ብልጽግናት እቹ ገባብስነ ዱባቹ ደንዴና ዲወታን ቶለ ኸይሰቲ Aleellaan godhame aleella sun miidiyaaleen Itoophiyaa gaanii walirra fuudhanii walirra butanii bu'anii boochisuu jiran. Aleella suni nam du'a gammareef nama nagar namni wanni duduri yoo lolaan fudhate lolaalle yoo fudhate reeffisa barbaadanii nu marga yoo akkan dhuugtay yoo gubatelle daaraan mul'ata. Namoota ganga kadhumatan kana dhumatanii dhageenye malee evidence hin argan. Amma khaleessa Shimallis Abdisaatii fi garee wayii waliigaltee ammallee qaroorum waggaa afran dabranitti jiran qabiyyatti gaagasuun dhaabatanii shanee balleessuuf oda boyaaman Kumari torban dabar khedda badamte kumar biltsiginnaa ta'uu nan mul'ata. Yaa ani ibsa warra kanarra ibsi kuni baay'ee dhumaatii amaartii tolee yookiin naannoo gimbii sanatti dhume jedhamee booda turedha. Kanaaf koreen hojii raawwachiiftu biltsiginnaallee kateesse dhumaatiin sun jala bultii waltajjii koree sanarratti kan gaggeeffame. Qabdiiwwan kanneen walitti daatu dhumaatiin sun diraamaa akka ta'e sii gala akka guyyoon kaase Videoon achi namni dhume hin baane. Suurri achi nama dhumaatii namaa argame hin jiru. Bilbilli hin jiru baay'ee. Tolee bakka jedhan kana bilbilli hin jiru. Nu namoota qunnamuudhaaf yaali guguddaa goone silkiin hin jiru achi. Elias Masarat Faan eessaa fidanii Associated Press'idhaan people killed like a chicken. Gareen biltsiginnaa fi egaa gurmuu miidiyaadhaaf raabsu wayii qopheessee jira gareen biltsiginnaa oduu akkasii. Dhumaatiin naannoo Amaaraa Oromiyaa keessa jedhamee diraamaaf gaggeeffame kuni jala bultii koraa biltsiginnaa jalatti ta'uun ibsi kunillee isa xaanee waloodhaan kennamuun waan hundi kan si agarsiisu diraamaa akka ta'e si gala. Warri kun maaliif walii ta'anii ibsa kennanii kan jedhu qabxiilee gaggabaabaa kaasuu barbaada. Tokkoffaa gareen biltsiginnaadhaa tokkummaa hin qabu. Hiramee jira. Keessumaa biltsiginnaan naannoo Oromiyaa fi biltsiginnaan Amaaraadhaa gidduutti diinummaan uumamee jira ka jedhu irra deddeebiin bakkeewwan garaagaraatti himamaa jira miidiyaalee ministirii miidhaan biyya keessa biyya alaa warri hojjetan.
Kanaafu bilisiginnaan Amaaraa fi entire bilisiginnaan gamtaadhaan jira tokkodha kan jedhu agarsiisuu barbaadan. Kan biraa immoo keessuma naannoo Amaaraa keessatti garee bilisiginnaa Amaaraa gubbaatti duulli jiru bilisiginnaan Amaaraa qalbii uummataa keessa hin jirtu. Uummati Amaaraa bakkee garaagaraatti yoo dhumu hin dubbattuu jedha. Yoo dubbataa jirra jechuu barbaade Tiliqaal Kaffaale. Kan biraa immoo waraanni bilisummaa Oromoo diina waloo akkuma TPLF diina waloo Itoophiyaati diina waloo Amaaraa fi Oromooti jedhan diina walooti jedhanii irratti duuluu isaaniiti qabxii lammeessoo kakaasu. Amaaraa keessatti eliitiin Amaaraa irra deddeebiidhaan erguma dhumaatii tolee sana booda humni Amaaraa naannoo Oromiyaatti bobba'ee nagaa kabachiisuu qabaa Amaaraa eeguu qabaa kan jedhu kaampeenii guddaa godhaa turan. Hiriirri garaagaraas gaggeeffamaa jira biyya keessaaf alatti. Kanaaf Shimallis Abdiisaa koottaa yoo biyyi kan walooti koottaa seera kabachiisaa jedhee affeeraa jira jechuudha. Humna guddaadhaan immoo naannoo Oromiyaatti bobba'aa akka jiran ditar gochuudhaaf baay'ee kaayyoon isaa ditaraansiidhaaf sodaachisuudhaaf kan biraa qabxiin waltajjii kanarraa hubatu. Kan biraa immoo dhumaatii Gimbii Dambidolloof Gaambeellaa keessatti raawwatee haleellaa gareen waraana bilisummaa Oromoo fi Gaambeellaa magaalota sadeen keessatti raawwatanii hordofee gareen bilisiginnaa rifaatu guddaa keessa jira. Kanaaf humni kun magaalota to'achuu danda'a. Magaalota lixa Itoophiyaa keessumaa amma Dambidolloon yoo to'atamte, Gimbiin yoo to'atamte, Gaambeellaan yoo to'atamte, Asoosaan to'atamuudhaaf fireensii olaanaa, Naqamteen to'atamuu fireensii olaanaadha. Kanaaf baaragee jira jechuu gareen kun. Nafa koree hojii raawwachiiftuu bilisiginnaa irratti wal ga'anii akka paartii tokkootti akka keessumaa gareen Oromaaraa jedhamu kun gareen Oromaaraa jedhamu kun garee riifoormii kana fideedha. Riifoormiin kun kan cabuu kan baduu danda'u kan fashaluu danda'u Oromaaraa gareen jedhamu kun hojii game waan ta'eef waliin dhaabbachuu qabna. Kanaaf immoo diina waloo nu barbaachisa. Diinni waloo tokko TPLFidha tokko immoo Shanee. Kanuma ka'umsi waltajjii kanaa dhiyaata. Gara taatee ka'umsa yookaan taatee bu'uura labsa waraanaa kanaa kan isin kaastanii irratti waa qabxiilee muraasa dabaluudhaaf keessumaa ajjeechaa toleetti raawwatamee jedhame kanaan wal qabate toleetti dhugaadha lammiileen nagaa dhumaniiru ta'uu danda'a. Ollaa toleetti jedhan akka jedhamu hagam akka isaan ta'an hin beeknu miidiyaan qabatamaadhaan dhaqee bakka sana ga'ee waan sana mirkaneessee nutti argisiise hin jiru. Garuu wal harkaa fuudhanii gabaasaa jiru warri biyya keessaas warri biyya alaas koomishiniin mirgoota namoomaa dhimma kana silaa qaamaan argamee qulqulleessuudhaaf malu qaamaan osoo bakka sanatti hin argamin haleellaan sun sanbata duraa raawwatame jedhee sanbata itti aanu garee hidhattootaatu nama fixee qorannoo tokko malee ragaa tokko malee bifa kanaan gadi jiru mootummaan kan federaalaas kan naannoo Abiy Ahmed qondaalonni isaa biyya keessaaf ala jiran ambaasaadarota isaa dabalatee bifa garaagaraatiin battaluma faffacaasaati kan isaan turan. Kan hundarraa kan arginu ajjeechaan lammiilee nagaa irratti raawwatamee jira yoo ta'e tolee irratti jechuudha. Jiraachuu danda'a nuti mirkaneessuu hin jiru yoo raawwatameera ta'e gochi kun bifa qindaa'een waltajjii kanaaf haal duree mijeessuudhaaf taatee ta'e. Akka dhagaa jirrutti yaadii siyaalaan badini namooti 22 dhumuu isaanii lixa Oromiyaa irraa keessuma Kaamaashii keessa. Ollaa aanaa tolee namooti 22 galakkoofsa isaanii kan barame jechuudha. Malee Oromiyaa keessatti dhumaatii nagas ta'u hin jiru. Sanaa olis ta'uu danda'a, sanaa gadis ta'uu danda'a. Fuulduraaf wantoonni haalonni itti mirkaneeffannu ni mijatu ni jiraata jenneeti kan yaannu ammatti garuu dhumaatiin lammiilee nagaa irratti raawwatame jiraachuu akka OMN'tti wanti nuti qabatamaadhaan mirkaneessine hin jiru. Sana jechuun garuu lammiileen nagaa hin dhumne jechuu akka hin taane akka nu hubattan barbaanna. Egaa taateen kun gochi bifa qindaa'een raawwatame kun waraana Oromiyaa irratti yeroo ammaa labsame kanaaf bu'uura akka ta'e kana argisiisuufidha kan nuti kaasaa jirru. Mootummaan naannoo federaalaas miidiyaaleen biyya keessaa salaas koomishiniin mirga namoomaa qaamoleen garaagaraa hundumtiyyuu taatee sanaaf kan isaan himatan waraana bilisummaa Oromoodha kan qaama shanee jedhanii waamaniin jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo gama isaatiin milishaa gaachana sirnaa jedhamu kan mootummaan ijaaretu gocha kana raawwatee jechuudhaan qorannoon qaama walabaa akka geggeeffamu gaafateeti kan inni jiru.
waraana bilisummaa Oromoo qofa miti kana kan gaafate jaarmiyaaleen Oromoo kanneen akka KFO kanneen akka ABO qorannoon qaama walabaa akka geggeeffamuuf ifatti gaafataa jiru haa ta'uuti qorannoon qaama walabaa bakka sanatti geggeeffame dhugaa lafa sanarra jiru baasee eenyutu maaltu ta'e eenyutu raawwate bifa kamiin raawwate waan jedhu haga ammaatti wanti mul'ate jiru kanaaf ammoo irra deddeebiidhaan akkuma kanaan dura gochaa ture mootummaan Itoophiyaa qorannoo qaama walabaatti karra cufuu isaatiin wal qabateeti egaa ajjeechaa kanaan waraana bilisummaa Oromoo yakkanii jiru ofumaaf ammoo gara ejjennootti ce'anii jiru ejjennoon isaanii bifa qindaa'een waraana naannolee hirmaachisanii waraana federaalaa cina hiriiranii humna tokkoon gara waraana bilisummaa Oromootti bobba'u waraana bilisummaa Oromoo qofa immoo miti uummata Oromoo irratti bobba'uudha sababni isaas opereeshiniiwwan kanaan dura geggeeffamaa turan hundumaa yoo ilaalte kan isaan ajjeesaa turan lammiilee nagaa kan isaan qe'ee irratti guban qotee bulaa Oromoo kan isaan gudeedan dubartii Oromoo daa'imman Oromoo kanadha kan isaan irratti akka waraanaa guyyaadhaa gara guyyaatti raawwataa jiran waan ta'eef fuulduraafis opereeshiniin labsamee jiru ammas labsamee jiru kan naannoon Amaaraa pirezidaant Yilqaal Kaffaaloo fi Shimallis Abdiisaa wal cina ta'anii Oromiyaa irratti waraana labsan kun kan inni fuulleffatu uummata Oromoo irratti ta'eeti kanatti yeewun yaada qondaaltota kanneen labsa waraanaa isaanii dhageenye irraa yoo dubbatte ብልጽግና ፓርቲ ስራ አስፈጻሚ ኮሚቴና ማዕከላዊ ኮሚቴ በጽኑ አውግዟል በተከታታይም ህጋዊ እርምጃ እየተወሰደ ይገኛል አሁንም ማዕከላዊ ኮሚቴ በጉዳዩ ላይ ተወያይቶ ያስቀመጠው አቅጣጫ ሸኔን ከመፋለም እና ከማጥፋት ውጭ ሌላ አማራጭ እንደሌለ አቅጣጫ አስቀምጧል ስለዚህ ይሄን መላ ኢትዮጵያውያን ይሄን ተግባር መደገፍ ነው ያለብን የአማራ ክልልም ሌሎች ኢትዮጵያውያን ክልሎችም ይሄን ከሚፋለሙ ወገኖች ጎን በመሆን በጋራ ነው መፋለም ያለብን ግንባር ቀደም ሐሳቡን መውሰድ ያለብን የብልጽግና ፓርቲ አመራሮች እና አጠቃላይ መንግስት ተከታታይ የሆነ መረጃ ለህዝባችን መስጠት አለብን በጋራ ወደፊትም ተባብረን መስራት አለብን ብልጽግና የኦሮሚያ ክልል ጉዳይ ብቻ ሳይሆን የሁሉም ጉዳይ ነው ስለዚህ ሁሉም ተባብሮ በተባበረ ክንድ ይሄንን ጉዳይ መቀልበስ ላይ ጠንክረን አብረን ተጋግዘን መስራት አለብን እስካሁንም ተጋግዘን ተናበን እየሰራን ነው ያለነው በቀጣዩም ይሄንኑ እንቀጥላለን አሁን ሰፊ ስራ የባለፈው ኦፕሬሽን ተገምግሞ ሰፊ ስራ እየተሰራ ነው ያለው ጠላት ተከታትሎ እርምጃ የመውሰድ የህግ የበላይነትን የማክበር የማስከበር ጥፋት አድራሾችን የእጃቸውን እንዲያገኙ የማድረግ ስራ ተጠናክሮ ቀጥሏል ሰፊ ኦፕሬሽን እየተካሄደ ነው ያለው ሰፊ ስምሪት ተሰጥቷል ከፌደራል ጸጥታ ኃይሎች ጋር የክልላችንም ኃይል ጠቅላላ ያለው አመራር እዚህ ላይ ርብርብ እያደረገ ነው ያለው ምንም ጥርጥር የለውም ዛሬ ኢትዮጵያ ላይ ጨለማ ለማንገስ የሚችለውን ሁሉ እያደረገው ያለው ኃይል ይንኮታኮታል እየተንኮታኮተ ነው ያለው መስዋዕትነት ያስከፍለናል እስካሁንም ብዙ መስዋዕትነት ከፍለናል ካሁን በኋላም ምንም ጥርጥር የለውም ብዙ መስዋዕትነት እንከፍላለን ነገር ግን ማሸነፋችን የኢትዮጵያን አንድነት ማረጋገጣችን የኢትዮጵያን ብልጽግና ማረጋገጣችን አይቀሬ ነው ስለዚህ በዚህ መንፈስ ቀጣዩንም ኦፕሬሽኖች አጠናክረን እንቀጥላለን Aye akkuma dhagaa arguu jirtanii ibsa kan kakenne pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaatii fi Amaaraati waliin shanii barbadeessina waliin dugoognu waan jedhanii kaane asaree faasoo irratti wani tokko akkuma yeewun kaasu yaale kanu jenna kun hubachuu barbaaddan nu namni nagaa ndoon hin jenne lakkoofsi isaatiif qaami jeesammoo hin beennu akkuma dhaabbileen siyaasa gargara jechuu jiran akkuma jaarmiyaan idil addunyaa ka koomishinii mirga namooma dubbachuu jiru qaam walabaatiin ka qoratamtuuti jechuu jira Itoophiyaa keessatti naannoo akka tolee gimbii yookaan wallag waggaafur cufamte taa'ee qaamaanii biilafatti buutuu jirtiniisi finfinnee wadakka magaalaa qulqulloota hedduu nyaatamte ebeluutti jees qofa dhaniir dabarte jirti kanaafuu bilxiginnaan ebeluu namijjeese ebeluu tolcheechuu amanuu hin dandeenyu jechuudha akka miidiyaalee ta'uu danda'a akka namummaa qabu yaaduu danda'ulleetti kanaafuu qaamii walaba ka qorachuu qabu irratti walii galla kaani bilxiginnaani waan kan maaliif tolchuu dandeettenne ragaalee yookaan waan gees goon evidensii irratti hundoomne dubbannaa wasajii kaasuu barbaada jalqaba irratti TPLF waliin akkaraar buusuuf karoorfatan ifa qulqulluun beekamti
TPLF waliin qaamii addu duree wal lola tur akka nagaan hin buun barbaadu garee finxaalee Amaaraati. Mootummaan bilxiginnaa araara buusuuf karoorfate ji'oota dhugaan dur ta'uu irra deebiin dubbachaa ture. Yoo nagaan kun kabuu taate gareen Amaara guutuma guutuun nu mormuu dandeetti. Kanaafuu attentionii maaliin daaberti goon jedhanii haleellaa toree sun akka raawwachuu danda'an geessu godhe. Zeen haleellaan sun raawwatamee Abaa'oo Shanee yookaan garee Oromoo sun takkas godheedhanii duula maqaa Abaa'oo Shaneetiin uummata keenya Wallaggaa qulqulluu xureessaa turanii jechuudha. Wallaggaa yedda midireedhanii lafa Oromoo ganda Oromoo tokko kopha baasanii biyya la dabalatee alaabaa fannisanii abaaraa turanii jechuudha. Piroojeektii kan keessa yoo akka nam sammuu qabuun laal opereeshiniin bilxiginnaa kee jiraachuu amannaa jechuudha. Shimallis Abdisaatii fi namicha Amaara kunimi eessa wal jaalatanii waliin amma duuluuf qophaa'anii dhufan. Maal seeta gareen Amaara ta'aarte waligaltee warri mootummaa Tigraay ayyuu dadhabanii Tigraay ammachoo godhuu hin danda'anii naga buusu murteeffatanii jiran. Naga buu kanaan gareen hedduun finciltee faannoon faan bosona galtee jirti. Uummata akka hin fincilleef maal godhanii garee warri jibbu tokko uummata Oromoo irra duulu banuu irra walii galuu jechuudha. Kanaaf waliin ibsa kennan. Diin waloo irratti duulu murteessanii kanaafuu Oromiyaa qalma dhiyeessan tokko. Lammeessooni buffee jira warri kunin buffee jira jechuun kiyya dadhabee jira maal jedhani. Energy fixatanii jiran. Nami ammoo energy fixate uumama isaa irratti inni injifatamni jechuu barbaadin jira. Dur yoo qabattan taate ijoollee taatanii yoo qabattan taate boorona wal coompifan. Coompoo beektu. Tigileedhaan afaan Amaariffaan wal'aansoo wal coompifannu nami ijoollee waltu nu naqan. Yoo atin si buusa yeroo sadii si buusanii naan si kuffisanii jennaan maatiin tantee aanan akka dansa sinoo baaftadhan herregan. Namichi yoo qaariftiin dhaadatti sir jira waan sirraatiin jira. Aanan obboli diqqaatiin jira. Obboli diqqaan bobbee matatti ka jiradhan dhaadannoo. Aanan goromsaatiin jira fayyadaman. Aanan goromsaa dargaggeessiin jajjabeessa waan jedhaniif namoonni tokko marroo sadii wati buufte injifannoo isaanii fudhachuu diduuf sa'i isaanii goromsi dhiyoo waan dhaleef aanan goromsa dhugaa kanaaf na buusaa jedhe justification kennuu barbaada. TPLF waliin injifatamanii waan jiraniif yoo TPLF illee abaa'oollee waraan bilisummaa Oromoolee waliin yeroo tokko qaam cufaa walii galan injifatamuu isaanii sun waan jibbaniif waraan bifaaraatti labsan. Sadeessa gubbaa sodaa. Gareen tun diin jettee waliin lola turte yeroo tokkotti warcuuf waliin naga buumnaan barcumar nun tuusitu nu fonqolchiti waan jedhaniif waraan bifaaraatiin Oromiyaa irra qopheessuu jiran. Kanaaf gaafinti guddayyooni waraani Tigraay wagga lamaaf deema olmos wagga lama deema. Qulqullooti meeqa akka nyaatamtiin beekan. Warri siyaasaa marka wal fuudhee naga dhaamuu jira. Isaniin ammoo sukkaaraan daa'ima keessan gurgurtanii biddatti ooftan wagga lam ta'uu dandeetti shan ta'uu dandeetti akkuma dhagaa bitan jedhaman. Yaa opereeshiniin amma karoorsan kun maal fiduu danda'a kan jedhu gabaabsee kaasee opereeshiniin amma daboo ammatee Shimallis Abdiisaatti deemaa jiru kuni wan dabalu tokko jira dheeyyaadhu. Humni federaalaa Abiyyi Ahmad mootummaa naannolee dabalatee milishoonni Amaaraa waraana Oromiyaa keessatti hirmaataa turan baay'ee akka yeroo dhiyootti. Humna federaalaa qabu hunda haga diroonii fi xayyaara fayyadamee jira. Makalaakaa ettaa, kumaandoo ettaa, poolisii federaalaa ettaa, milishaa Oromiyaa gaachana sirnaa jedhan kana poolisii Oromiyaa humna addaa dabalatee hunda kana waggoota sadaan arfan darban Oromiyaa irratti bobbaasaa turan. Garuu humna waraanaa bilisummaa Oromoo cabsuu hin dandeenye. Humni kun dabalaa dhufe jechuudha. Lammaffaa gubbaatti humni Amaaraa jedhamu kan as dhufu humna akkamiiti? Humni Amaaraa maal humni faannoo jira, poolisii naannichaa fi milishaadha. Humna federaalaa fi makalaakaa ol ga'umsa qabaatee waraana bilisummaa Oromoo cabsuu danda'a. Right. Gaafii. Woman jirsan. Sadaffaa gubbaatti wanni ani yaaddoo qabu perceptioniin humni Amaaraa Oromoo fi Oromiyaaf qabu maayini. Ilaalchi yookiin sentimentiin humnooti Amaaraa against Oromoo fi Oromiyaa qaban yeroo kanatti maalidha. Sentimentii diinummaa hamaa qabu. Irra deddeebiin miidiyaaleen garaagaraa miidiyaaleen fixaaleeyyii Amaaraa kan dhiyeessaa turan yaadattoo ta'e hullum oneeg naachoo hullum shanee naachoo qonnaan bulaan naannoo Amaaraa keessa jiraatu jechuudha. Viidiyoon kun yeroo gara fuulduraatti irra deebisnee fayyadamuu dandeenya. Kanaaf humni naannoo Amaaraa irraa naannoo Oromiyaatti bobba'u kun eenyu lola jechuudha. Oromoo mara lola jechuudha. Oromiyaa keessatti gareen faannoo jedhamu Tigraay keessatti yakka inni dalage beektu. Milishaan Amaaraa naannoo Tigraay keessatti yakka inni dalage Amnesty International gabaasera, Human Rights Watch gabaasee jira, United Nations Human Rights Commission gabaasee jira. Humnooti kunneen yakkaan beekamu malee gootummaadhaan diina yookiin humna waraanaa tokko cabsanii hin agarre seenaa keessatti. Kanaafuu dhumaatii hamaa keessummeessuuf jirra jechuudha Oromiyaa keessatti. Dhumaatii hamaa, diigumsa hamaa immoo Shimallis Abdiisaa fi pirezidaantiin naannichaa kuni
waraanni kun akka hariiroo nagaa uummata Oromoo fi Amaara gidduutti fiduu yaadan moor hariiroo saboota lamaanii hammeessaa hoo deeme gadi labsiin isaanii kun nagaa fidee uummata nagaan waliin jiraataa ture hariiroo michummaa uumaa hiyyaa. Shimalisiif jaarsi sun bita reediyoo abrishee unee hidhiifam reediyoo maa qotee bulaan Oromoo orma fannifate deemu yoo fedhiin cufa abbaan hin bana abiyyi cufa bana shimalis faa wam jedhan jedhanii yoo nitti daf. Asirratti qabxiileen hubatamuu qaban amma kan Abrahaam kaase kana waraanni kun maal dabaluu danda'a waraana bilisummaa Oromootti yaaddoo ta'uu danda'a milishaan naannolee wal guuree dhaqeef raayyaa ittisa biyyaan olitti poolisii federaalaa humna addaa kanaan dura ganamaa galgala oopereeshinii labsaa tureen olitti wanti isaanii fidan jiraata jedhee yaadu. Garuu inni guddaan rakkoo guddaan gaagaama hawaasaadha kan uummata kanatti deemaa jiru. Uummanni kun waggoota lamaan sadan arfan darbanitti gaagaama guddaadha kan inni keessummeessaa ture. Waraana bilisummaa Oromoo balleessina jechuun oopereeshinii labsamu kallattiidhaan uummata irratti kan fuulleffataman ta'uudhaan wal qabate ammas kan arguudhaaf deemnu gaagaama caaluudha, dhumaatii caaluudha, diigumsa caaluudha. Uummata nagaa irratti fuulleffatanii beekaa ta'e jedhaniiti kan isaan godhan. Osuma amma bifa seera qabeessan yookaan bifa seera qabeessa jechuudha yoo baanne foormaalii gadi baanii bulchitoonni naannolee lamaan kunniin humna naannoo Amaaraa Oromiyaa keessatti bobbaasuudhaaf hin labsiniin dura mataa isaayyuu gareen milishaa faannoo jedhamtu Wallagga keessa seentee wanti isheen gochaa turte uummata nagaa irratti qe'ee akkamiin akka isaan gubaa turan akkamiin akka isaan nama duguugaa turan Shawaa Bahaatti maal akka isaan gochaa turan gara Shawaa Kaabaatti maal akka isaan gochaa turan yeroo dheeraadhaaf gabaasaa turree jirra ammallee haleellaan kun hin dhaabne. Fuulduraafis amma foormaalii kanadha baqa amma tarkaanfii milishaan Amaaraa Oromiyaa keessa kara seeraan alaa seenee fudhataa ture leegalaayiz godhanii fi jechuudha Shimallis faa uummata Oromoo irratti waraana labsaniiti kan isaan jiran waraana sanuu uummaticha akka uummataatti diina godhee ilaalu. Kan inni itti walloluudhaaf kan inni haleeluudhaaf deemu kallattiidhaan uummaticha dubartoota jaarsolii maanguddoo daa'imman kan kanaan dura aanaalee kiiramuu amuruuf iddoowwan garaagaraatti argaa turre. Taateewwan kanneen humna raawwatu foormaalii Oromiyaa irratti labsaniiti kan isaan jiran maqaa waraana bilisummaa Oromootiin balleessine jechuudhaan waraana Oromiyaa irratti labsame kana eenyudha abbummaadhaan kan labsee jiru Shimallis Abdiisaa fa'i Fiqaaduu Tasammaa fa'i Yilqaa Kaffaaloo fa'i hundaa olitti ammoo mataa isaanii Abiy Ahimedidha. Uummanni Oromoo kana beekuu danda'utu irra jiraata. Fuulduraaf gaagaamni sababa waraana amma labsameetiin oopereeshinii amma labsameetiin dhufu ni jiraata jiraachuu danda'a waan ta'eef isaan kunniin abbummaadhaan warra waraana kana harkaa qabu ta'uu ammoo kaasanii beekuun hordofaa deemuun ilaalaa deemuun gaariidha. Ragaalee immoo kaa'achaa deemuunis immoo baay'ee murteessaadha. Gaafatummaa boriitiif jiraachuu danda'a qofa tontanii gaagame jiraachuu in jiraata dhiisuun keessuma baana wanni guddoon karoori guddaan deemuu jira gareen Amaaraa uummata saba maqaan farrajjee teettee abaaruu jirti yoo Oromiyaa seente gaagame isiin dhaqqabsiiftu Tigraay keessatti raga gamma qorataniin raga fagoo min dhiyaatu dhaab tokko qoratee gamma hin baane namni qulqulluun wadhakka miiliyoonaa du'i. Seer kabachiisuuf dhaqee jechuun waraanni sun Oromiyaa keessatti dhumnaa waggaa afran dabre gaagam dhaqqamin beekna gaagamii itti fuuf jabata ardi shan jettee garee wayii waliin buddeena isii kaffalanii durgoo sii xaafanii naani dootii man keetillee ittiin galtee jiru ilmi Oromoo cufti kan beeku qaba ajanda dhumaat dabarra ajandaan keenya kan dhumaatiin Suudaaniif Itoophiyaa waraana Itoophiyaa daanga cee jira daanga faqoo jaadaate Eertiraa waggaa lama keessa turte amma immoo Suudaaniif Suudaan kibbaalleen qubal qabu jiran Abrahaamachi dha. Yaa Suudaan isee Kaartuum irraa eegallaa humnooti Amaaraa naannoo Oromiyaatti Oromoo waraanuudhaaf bobba'aa jiru. Daangaan isaanii gama Gundar immoo Suudaanii weeraramaa jira. Hiibboodha jettee wal ta'u. Yaa Suudaan guyyaa kaleessaa kaasee headlaayinii ture miidiyaalee guguddoo addunyaa gubbaatti waraana Itoophiyaadhaa boojiiwwan waraanaa kan Suudaan irraa boojee 7 fi nama siviilii tokko bifa sukkanneessaan ajjeesee jira. Reeffallee nutti agarsiisee jira kan jedhu hojiin kun hojii dabeessaati. Humnooti Suudaan immoo haleellaa hin fudhatu haleellaa deebii kanaaf hin kennu jedhanii humnoota waraanaa biyyattii dubbataa turanii guyyaa kaleessaa mootummaan Itoophiyaadhaa waraana Suudaantu Itoophiyaa seene jalqabaa badii kana boojuuwwan Suudaan irratti haleellaa kan raawwatee beeksisuukandeessaan ajjeese immoo garee junta shiftaa wayyaaneeti jedhanii himatanii jiranii Ministry of Foreign Affairs yookiin Ministry Haja Alaa Itoophiyaadha jechuudha. Kana hordofee Suudaan guyyaa kaleessaa ambaasaddara ishii ka Itoophiyaa jiru waamtee jirti. Ambaasaddara Itoophiyaa ka Suudaan jirullee achumatti ka Kaartuumitti waamtee dubbisuu dhageenyeeti jirra. Lafti Alfaashkaa jedhan kuni bara 1990 dura waliigaltee tureeni lafa kiyyeetti Suudaan. Itoophiyaan immoo lafa kiyyeetti. Suudaan bara kana
haleellaa lafa kanarratti eegaltee katoo'atte yeroo waraanni Tigraay eegalee kaaseeti dadhabbina Itoophiyaadha yeroo Itoophiyaan rakkoo keessa jirtutti haleellaa banuudhaan lafa Itoophiyaa weerartee opportunity jiru fayyadamteeti jedha mootummaan Itoophiyaadha lafa sanarratti oomisha guddaa galfachuu isaanii gabaasnee turreen adda. Walumaa galatti Itoophiyaan kara sadii weeraramtee jirti yeroo kanatti. Tokkoffaa Abiy Ahmed humnoota Eritreyaadha ofumaa galchee jira. Akka qaama mootummaa Itoophiyaa ta'anitti fudhannaa amma yeroo kanatti jechuudha. State Itoophiyaatii fi state Tigraay amma adda baastee fudhachuu hin dandeessu. Lafa Tigraay kara kaabaa dhuunfatanii jiranii, West Tigraay humnoota Amaaraa wajjin dhuunfatanii jiranii, waraana Itoophiyaa wajjinii biyya keessatti immoo intelligensii fi qaamni tikaa isaanii caasaa tikaa biyyatti dhuunfatee jira. Lammaffaa immoo Sudaan kibbaa sadaffaa Sudaan kibbaa hidhattoota ishee kan naannoo kibba Itoophiyaa keessa socho'an gara kiiloomeetira 170 gidduutti seensisuudhaan Sudaan kibbaa ishee Itoophiyaan biyya goote jechuudha. Waggaa 10 dura. Albuuda oomishuu saamicha irratti bobba'uu eegalanii jiranii jechuudha. Itoophiyaa is no more sovereign nation amma jechuun biyya birmadummaa qabu. Waan si gaddisiisudha gam tokkoon gaafa ilaaltu biyya abbaan argee akkuma argee keessa ta'uun kun xiqqoo gaarummaa hin qabu. Kabaja dhabuudha lammiinuma biyya sanaatiifis jedheetan yaada waa'een Itoophiyaa kun baay'ees ta'uu dhaba. Egaa Sudaaniif Sudaan kibbaa ollaa gaarii Itoophiyaa turan bulchiinsi biltsiginnaa gara aangootti dhufuu isaatiin dura jechuudha. Sudaan kibbaa hammam keessoo isheetti rakkoo qabaattuanii Itoophiyaa wajjin ollaa gaariidha kan isheen turte. Sudaan isheen kaabaas Itoophiyaa wajjin hariiroo obbolummaadha kan isaanii qaban. Inuma keessumaa yaadattu waa'ee hidha laga Abbayyaa fa'a irratti illee ejjennoo mootummaan Sudaan duraan qabataa ture. Faallaa Ijiptii dhaabbataa turan. Faallaa Ijiptii dhaabbataa turanii mootummaa Itoophiyaa wajjin hariiroo gaarii qabu. Miseensa Arab Uummata Itoophiyaa wajjin hariiroo gaariidha kan isaan qabaatanii erga biltsiginnaan gara aangootti dhufee garuu hariiroon kun guutummaan guutuutti jechuun bifa danda'amuun babbadeeti kan inni argamu. Hariiroon kun baduu isaatiif sababni inni tokko tarii wanni hidha haaromsaa kun duubaan akkaataan qabiinsa Abiy Ahmed rakkoo uumeen deebi'ee madda rakkoo ta'eera ta'uu danda'a. Garuu sanaa olitti dhimma hidha haaromsaatii olitti waa'een alfashaaqaa lafa jedhamtu kun madda rakkoo ijoo ta'ee madda takaaroo ijoo ta'ee tureeti kan inni jiru. Kaleessa immoo gara wal waraansa guddaa walitti banuutti iyyuu gahameeti kan jiru gara galgalaa irratti gara dilbata irratti komii dhiheessitee turte Sudaani loltoota koo 7 na dura ajjeeftee kabaja dhoowwattee maal jechuudhaan Itoophiyaa irratti komii kaafteeti kan isheen turte. Gara galgalaatti ammoo lolli guddaan hanga sadarkaa taankiif BM fayyadamuutti ga'ellee biyyoota lameen gidduutti geggeeffamaa ture. Mootummoota lameen gidduutti kaampii Itoophiyaa kaampii waraana Itoophiyaas to'atanii akka jiranidha kan himamaa jiru. Egaa kan hundumaaf hariiroon alaa bulchiinsi Abiy Ahmed hordofu rakkoo qabaachuun sababa jedheeti kanan yaaduun rakkoo Sudaan waliin jiru mariidhaan furuun inuma danda'amaa ture. Osoo qaama mariidhaan rakkoo furuutti amanu ta'e osoo qaama hariiroo kabaja irratti hundaa'e biyyoota ollaa isaatiif qabu ta'e jechuudha bulchiinsi Abiy Ahmed. Gamaa Sudaan kibbaatii wanti jiru ammoo xiqqoo waan nama qaanfachiisu wayis ni qaba hanga kiiloomeetira 170 seenanii hidhattoonni buufata warqeen keessaa ba'u to'atanii jirachuudha. Miidiyaaleen kan isaanii gabaasanii naanna'ee mootummaa cunduuraadha kan jedhame cunduuraani biyyattii salphisuu irratti kan inni argamu. Mukukuufe maal jedhani nyeenci jaar bombi nyaataa jedhani. Itoophiyaan nyeencite turte jechuu kiyyaa miti nyeenci taateen beektu garuu gaafa Afrikaa kan keessatti midhaasiteellee taate ammeessiteellee taate gaafa Afrikaa kan isitti harka qabdu ture bara mootummaa wayyaanee at least siyaasa gaafa Afrikaa Ameerikaan abdii guutuutti kennite biyyoota akka Keeniyaa Somaaliyaa gaafa Afrikaa kan guutuu namni bulchu Itoophiyaa ture jechuudha. Abiy Ahmed angoo dhufennaan Itoophiyaan gaafa Afrikaa dhiisi Finfinnee bulchuu dadhabdee deeninnatoota yookaan basaastota Eertiraatti achi keessatti nama ukkaamsa. Yoo mani murtii gasi dhiisu isiin si jalbaatee si buttee beelii yookaan birrii waasii birrii 20 sirra fudhatee 30 sirra so Itoophiyaan akka biyyaatti is a sovereign state jechuun dandee birmadummaa biyyaadhaan qulqulloota hedduu nyaataman. Am sila birmadummaan biyya loltooti Suudaan daangaa kiiloomeetira 120 cabsitee yeroo siin seentu torbatam yeroo duulu qaban amma ture. Loltooti seentee uummata biyyatti ammaan tan qawwee gurguddoo yeroo aatutti raayyaan ittis biyya amma loluu qaba ture. Injirire fixate jira bakka uumni qab guutuu dargaggeessi jeessu irratti mana Oromoo gubuu irratti qeerroo Oromoo fixuuf deeme waraan bilisummaa Oromootiin dhumachaa ture dabalataan Tigraay keessatti duguugamaa ture jechuudha. Arga ture. Humi 20 humi 10 ol qabamee hidha jira gammadduun isa gadhiifte Tigreen kaan achitti ukkaamsite gubbaa ceefti. Lubbuun jiraatu baatu waaqa beekaa jechuudha. Kanaafuu biyyiti tokko Itoophiyaa jechuun
loltootuuf dandeette qabaachuu qabdi loltooti sun cabxa jirti jechuudha. Sudaan kibbaa Sudaan naata mootummaa qabdi Sudaan. Sudaan kibbaa is a failed state by. Akkan. Mootummaa diigameedha. Mootummaa diigame son taane jalqabumaa mootummaa abboorti ta'edha. Sudaan kaabaarraa gaafa fottoquu kaasee mootummaan taane baay'ee mootummaan Salva Kiir. Akkan. Mootummaa kanatu daangaa Itoophiyaa cabsee gara kiiloomeetira 170 seenee jechuudha. A failed state Sudaan kibbaa. Itoophiyaan Sudaan kibbaati gadi taatee daangaan ishee weerara. Ethiopia is again failed state jechuudha. Akkan. Failed state mootummaa giddu galeessaa dadhabaanoo jiraate biyya tokko keessa namni keenya baruu qaba. Biyyi tokko mootummaa giddu galeessaa dadhabaa yoo qabaate olaantummaa seeraa kabachiisuu yoo hin dandeenye biyya yakki keessatti hammaatu babal'atu yoo taate waraanni isaa waraana sabatiinsa hin qabne ka daangaa kabachiisuu hin dandeenye yoo ta'e dhaabbileen amanamoon biyya keessa hin jiraatin judicial independence dhaabbileen haqaa yoo bilisummaa qabaatanii karaa seeraatiin function gochuu yoo hin danda'in wal waraansi biyya keessatti babal'atee civil violence yoo heddummate biyyi sun failed state jedha saayinsiin. Itoophiyaa ija kanaan olaaltu Itoophiyaa keessa basic government service amma tajaajilli mootummaa bakka baay'eetti kufee jira. Olaantummaa seeraa fi haqaa Itoophiyaa keessa hin jiru. Militariin yookiin sabatiinsi waraanaa Itoophiyaa keessatti hin jiru. Hariiroon waraana keessatti innumti Itoophiyaa walitti qabee jiru waraana beek. Barnooti kufee jira. Diinagdeen biyyattii raafamaatii jira. Amantaan uummanni biyya isaarraa mootummaa isaarraa qabu baay'ee gadi bu'ee jira. Akkan. Wal waraansi uummata gidduutti akka malee daran dabalaa jira. Yakki babal'ataa jira. Malaammaltummaan sadarkaa olaanaadhaan biyya keessa isayyuu malaammaltummaa mootummaan gaggeessu. Sadarkaa olaanaadhaan babal'achaa. Kanaafuu kufta jirta. Hiyyummaaf doofummaan biyya keessatti dagaagee ta'aa jirti. Amala mootummaa kufe yookiin biyya diigame failed state Itoophiyaa irraa dubbifta jechuudha. Na Yaman, Somaaliyaa fi Afgaanistaanii gadi maal jirra amman? Ol maal jirra? Egaa odeessaalee keenya irraa asumarratti goolamna kana hundaa fi kufaatiin adeemsi mootummaan bilchiginaa hordofaa jiru sababa ta'uudha kan hubatamu. Odeessaalee keenya har'aatiin gara jalqabaa irratti mariin rakkoo kaabaa furuudhaaf TPLF fi bilchiginaa gidduutti geggeeffamu adeemsa irra jiraachuu yookaan ejjennoo bilchiginaan dhimma kanaa wal qabatee ibsa irratti bal'inaan mari'anneeti kan turre gara lammataa irratti